Doorin dhibboo gola waaqoo halkoo waaqoo dhibbaanan sirriiqa gadaan dhibbaanan sirriiqa bokkuun dhibbaanan sirriiqa. Akkam jirtu ijoollee nagaa jirtu kun qophii sirna gadaa kan torbeedhaan karaa chaanaalii OBN gaammeetiin isiniif dhiyaatudha. Qophii kanaan maalummaa sirna gadaa, duudhaalee sirna gadaa, jaarmiyaalee gadaa, sadarkaalee gadaa, adeemsa jila godaansaa fi wantoota kanaan wal qabatantu isiniif dhiyaata. Ijoollee qophii sirna gadaa torbee darbeetiin waa'ee foollee gadaa Oromoo Tuulamaatu gabaabinaan isiniif dhiyaate. Qophii darbe keessatti foolleen sadarkaalee gadaa keessaa ijoollee umrii waggaa 17 hanga 24 yookaanis gaammee gurguddaa akka ta'an, foolleen sadarkaa gadaa qabatamatti hojjechaa barnootas fudhachaa sadarkaa gadaa itti aanutti kan ce'u ta'uusaa, akkasumas ammoo gaheen foollee inni ijoon heeraa fi seera gadaa tiksuu, naamusa miseensota gadaa yeroo jila godaansaa eeguu fi gadaa faarsuu fi kabajuu akka ta'e qophii darbeerraa hubattan jenneet abdanna. Ijoollee gadaan sirna bulchiinsa uummataa bu'uura dimokiraasii addunyaa kan uunka jireenya hawaasaa mara of keessaa qabudha. Gadaan tuuta yookaan miseensota gadaa 5 fi sadarkaalee gadaa kan gulantaa umrii fi marsaa gadaatiin dhaloota hunda hammatu qabudha. Qophii sirna gadaa torbee kanaatiin godaansa gadaa Oromoo Karrayyuu Gabalaa warra baasoo isiniif dhiyeessinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu hordofaa. Ibana sirriiqaa gadaan dhibbaa, ibana sirriiqaa tuutti dhibbaa, ibana sirrii. Ijoollee Oromoon Karrayyuu hawaasa aadaa, duudhaa fi eenyummaa Oromummaa sirna gadaatiin dagaagedha. Hawaasa Karrayyuu keessatti dhaloonni marti gaafa dhalatee kaasee haga lubbuun jiru gadaa keessatti guddatee ittiin jiraata. Dirqama sirna gadaa keessatti qabus bahachaa jiraata. Oromoon Karrayyuu sirna gadaa Oromoo cimsanii qabachuu fi ittiin buluu keessattis hawaasa beekamaadha. Ibana sirriiqaa gadaan dhibbaa, ibana sirriiqaa tuutti dhibbaa, ibana sirrii. Ijoollee Karrayyuun hortee Oromoo keessaa hangafa torban bareentuuti. Karrayyuun gosa gurguddoo lama qaba. Isaanis dullachaa fi baasoo jedhamu. Akka seenaa Oromoo Karrayyuu irraa dhageenyetti hangafni dullacha yoo ta'u, baasoo ammoo maandhaa yookaan qotisuu jedhama. Ilmaan dullachaa 5 dayyuu, 3 boxaa, 7 walloo jechaa kan itti fufan yoo ta'an, ilmaan baasoo ammoo 7 iluu fi salgan galaan jedhamuudhaan beekamu. Adini sharare adallo odori gada namarare si adallo odori. Ijoollee Oromoon Karrayyuu teessoon isaa harki caaluu godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee yoo ta'u, gosoonni Karrayyuu kan hafan ammoo godinaalee Oromiyaa bakka garaagaraa godina Arsii, Baale, Harargee, Boorana, Walloo fi kan kana fakkaatan keessa jiraatu. Ibana sirriiqaa gadaan dhibbaa, ibana sirriiqaa tuutti dhibbaa, ibana sirrii. Ijoollee gadaan Oromoo Karrayyuu boqonnaa 2 qaba. Isaanis marsaa gadaa raabaa fi marsaa gadaa lubaati. Marsaa gadaa raabaa keessa dabballee, rubboo, siidoo, goobaa fi doorii jedhamu. Marsaan gadaa lubaa ammoo subbiyyoo, jaarraa, baraartii, gadamoojjii fi jaarra salgii jedhamuun beekamu. Oromoon Karrayyuu godaansa gadaa marsaa 5 geggeeffata. Isaanis Manguura, Tarree Haraa, Jinfuu Kubee, Cidha Buttaa Qaluu fi
cidha gur'uraa yookaanis luboomaa jedhamu. Godaansa gadaa shanan kanas hangafaa quxisuun jechuunis dullachaa fi baasoon kan geggeeffatan yoo ta'u, cidha buttaa qaluu ammoo adda addatti geggeeffatu. Miseensonni tuuta gadaa michillee gabalaa dullachaa bara darbe tarree luugotti godaananii cidha buttaa qaluu fi gooba kennuu kan yaalii waggaa lamaa warra baallii fudhatuuf kennamu geggeeffate. Bara kana ammoo tuutni gadaa michillee gabalaa baasoo tibba kana godaansa gadaa cidha buttaa qaluu fi gooba kennuu tarree leeditti geggeeffachaa jiru. Warri mana keessan teessanii karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin nu daawwachaa jirtan egaa ka har'a qophii sirna gadaatiin ardaa jilaa tarree leedii jirra. Ardaan jilaa tarree leedii bakka Oromoon Karrayyuu warra baasoo itti godaanee jila isaa geggeeffatu. Waa hundumtu hojiin asitti hojjetamu hojii galma ijaaruutii fi qubannaati jechuudha. Asxaan booda sirna geggeeffamu jira. Sirna buttaa qaluutii fi gooba kennuuti. Waa hedduu isinii dhiyeessinaa waliin tura. Ijoollee yeroo godaansa gadaa cidha buttaa qaluu fi gooba kennuu kana geggeeffatan dura tuutni godaanu sun qe'ee isaarraa gara ardaa jilaa tarree leediititti yoo godaanu karaa warri qadadduu fi walaannaa mijeessefirra godaanu. Yeroo kanas eebbifatanii meeshaalee barbaachisan gaalatti qarqabatanii yookaanis fe'atanii gara ardaa jilaatti godaanu. Yeroo karaa deeman kanas Doorin dhibboo gola waaqoo alkoo waaqoo dhibbaanan sirriiqa jechaa faaruuwwan gadaa kanneen biroos taphachaa deemu. Yeroo ardaa jilaa tarree leedii gahan ammoo dura karaaba abbaa bokkuutu irraa hiikama. Ibidda abbaa bokkuutiitu qabsiifama. Miseensonni hafan martinuu ibidda achirraa qabsiifatu. Itti aansanis galma abbaa bokkuu dura ijaaru. Kunis aadaa fi safuu akkasumas ammoo kabaja hangafummaa fi duudhaa sirni gadaa ajaju agarsiisuuf kan taasifamudha. Galma abbaa bokkuu erga ijaaranii booda hundumtuu tarree tarreedhaan galma ijaarratanii bitimee foduu itti ijaarratanis adduma addaan hambifatu. Ijoollee sirna gadaa Oromoo Karrayyuu keessatti hangafaa qutisuudhaan godaansa geggeeffatu jenneerra. Kaabarraa gama kibbatti kaabarraa warra qutisuu poointii dhumaa yoo ta'u abbaan gadaadhaa hooggansi poointii kibba tokkoffarratti argama. Akkuma qubataniin meeshaan keessaatti hiikamaa akka jiruun hawaasa biyyaatii fi warri gadaa ibidda isaa dhaabee seensuma dhaabee galma isaa har'uma yeroo kanatti umuree fixee isaan eega qubsiisee fachiise boodan jecha pirezideentiidha jechaadha. Pirezidentii sirna kanaati ka guutuu gadaa shananiiti yookiin paartii shananii yookiin gadaa shananii jecha. Amma paartiin lama paartiin kun ka dorgomaadhaati ka qaadhimummaa fudhatu. Paartiin sadeen hafe immoo qadadduu jedhama. Kallattii lamaaniinuu jira. Kanaafi kana hedduu jaarsummaa dalagaa. Ka sadaffaadha immoo tajaajiltuu hedduuti. Akkasitti warri gadaan sadan haftees hedduu tana tarmii goote yookiin naannottii jecha dalaguudhaan tuutti shananuu amma asuma jirti. Abbummaan ka dalagu michillee. Ijoollee haala godaansaa fi qophii adeemsifamuu kana irratti hubannoo ijoollee fi dargaggoonni Oromoo Karrayyuu miseensa raabaa fi doorii qaban waan nu dhiyeessan qabu daawwadha. Bultuu Baay'iloo. Asabbaa. Abbaa Baruu. Tuyyuu Burqaa. Burqaa Uumaa. Uumaa Sayyee. Sayyee Haaroo. Haaroo Angaroo. Angaroo Daaddaa. Daaddaa Harayya. Harayya bileen Diltila Raafurraa. Ati miseensa gadaa kamiiti? Miseensi kee kami? Michillee. Michilleedha? Baay'ee gaariidha. Amma bakki kun maal jedhama? Bakki amma jirru kun? Tarree leedii galma abbaa bokkuu ijaarama. Maal godhuu qabna sirna gadaa guddisuuf? Qorachuu qabna. Abboota irraa barata qabna. Barsiisota irraa barata qabna. Maqaan kiyya Wadaa Buubaa Jilootan jedhama. Kanaaf wanti addumneef tarree leedii godaannee qabanne wanti deemnuuf goobaa kennuufi ganna lamaan duratti wanti kenninu goobaa inni wanti mataa kennamu jira. Tanaa isa kennuu dhumne achi boodatti isa kenninee
cidha boodallee ganna lamaan boodatti xumurraa kun amma mataa kennamaa jecha duuloof kennama. Gadaan sirna bulchiinsaa dimokiraasii kan uummanni Oromoo uummatee ittiin wal bulchaa asiin gahe yoo ta'u, akka gadaa Oromoo Karrayyuutti namni tokko miseensa tuuta gadaa tokko kan ta'u gulantaa umriitiin osoo hin ta'in marsaa gadaa abbaatiin miseensa tuuta gadaa ta'a jechuudha. Kanaaf jaarsis daa'imni xiqqaanis yookaan ola deeman xiqqaanis uffata gurraacha fi diimaa uffatu. Uffata gurraacha kan uffatan warra qaalluu fi warra doorii yoo ta'an, uffata diimaa warri uffatu ammoo warra raabaa fi akkasumas ammoo gadaa bulchaa jiru jechaadha. Ilmi tokko 40 abbaa isaa keessatti eeggatee sirna gadaa keessatti hirmaachuun gahee isaatis haala caasaa sirna gadaa kanaan bahata. Ijoollee qophiin sirna gadaa torbee kanaaf qabanne kan waa'ee godaansa gadaa Oromoo Karrayyuu irratti xiyyeeffatu kana fakkaata. Qopheessee kan isiniif dhiyeesse Anusmaan Qumbiiti. Torban qophii sirna gadaa cidha buttaa qaluu fi maalummaa gooba kennuu gadaa Oromoo Karrayyuu keessatti kan gabalaa warra baasoo raawwatamu qindeessinee isiniif dhiyeessina. Hammasitti qophiilee karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin darban hordofaa jennaa nagayatti. Adini sharare adallo odori gada namarare si adallo